Isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaarrate. Hiryaa ishii ijoollummaa kan waliin guddatte, jaalallee ishii yeroo dargaggummaa, abbaa warraa ishee kan dhabde bara kutaa 5 barattu wal baran. Jaalala isaanii idda isaa dheeressuun bultii waliin ijaarratan, ilmaanis horatan. Turtii waggaa 20 olii erga waliin jiraatanii jaalala fi bultii ho'aa keessaa addaggeen safuu hin beekne gargar baaste. Haadha warraa fi waa maraa Artist Hacaaluu Hundeessaa Aadde Faantuu Damisoo gara waltajjiitti dhufuun haasawaa nuuf taasisti. የልጅነት ፍቅሯን ያጣችው ባለቤቱ ፋንቱ ደምሶ ከአምስተኛ ክፍል ጀምራ እስኪለየን ድረስ ከጎኑ ነበረች። Maalan jedha? Waanan jedhu hin qabu. Dubbachuudhaafis hin dandeenye. Garuu warri hacee koo narraa fudhatan, warri goota koo narraa fudhatan, warri harka duwwaa na hambisan, warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan. Akka murtii akka isaaniitis duuti. Duutni akka itti murteeffamu barbaada. Haceen hin duune. Hacee hedduutu jira. Gootni hin du'a. Hojiin isaa garuu hin du'u. Seenaa bara baraati. Haceen hunda keenya keessa jira. Hojiin isaa garuu bara baraan yaadatamaa jira. Garaan ishii waan dadhabeef haasa'uu hin dandeenye. Goonni keenya abbaan gootaa gara waltajjiitti dhufaatiin jiru. ጠላት ብናጣ ነው እንባ አይቀድም። አሁን የጀግናው አርቲስታችን አባት ንግግር ያደርጉልናል። Ishee gaa saba bal'aa Itoophiyaa dhiifama naa godhaa. Asmii tokkoon qabaa na fuute nan xinnoo ishii taa'ee taa'e. Iyyaa kanaafan otoo isin na waamtuu nan dhagaa dhiisee deeme iyyaa kanaa dhiifama naa godhaa. Egaa iyyuu Haacaaluu ani abbaadha jedhee waamamu malee Haacaaluun kan saba bal'aati kan koo bichaa miti. Kan koo bichaa miti Haacaaluun kan saba bal'aati. Haacaaluun immoo jagna jagna ijoollummaa isaatii jammaree innaa daa'imummaa isaatii jammaree hima didaadha tole hin jedhu tole hin jedhu waan garaa isaa barbaade malee. Iyyaa kanaa mucaa koo waan xinnoo ishee aarsu Mucaa koo baalageetu miidhe, baalageen miidhe mucaa koo. Otoo jagni jagnaan otoo miidhamee baay'ee nama gaddisiisu. Mucaa koo baalageetu, baalagee itti bitamanii, ganzabaan itti bitaniitu, warri humnaan dadhaban ganzabaan itti bitanii mucaa koo balleessanii. Homaa miti, mucaan koo dhala qabaa, dhalcheera, abbaa ijoollee sadiiti, dhala qabaa. Ijoolleen isaa sun hin guddatti, hin dubbatti, hin baratti. Akkumsaa immoo xiiqanyaa taatee akka baatu nan beeka. Maaliif kormi booranatti beeksisaa Oromoon nama kwaaku. Ijaa kana abbaa ishee hidhattee dhiyaatti, abbaa ishee hidhattee guddatti. Egaa homaa miti, duuti immoo ana bichaan hin calqabamne, nama baay'ee du'e. Magaalli kun nama baay'ee kan akka Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'aa, kan akka Waanoo Waaqoo fa'aa, nama jagna jagna meeqa du'e Itoophiyaa Oromoo keessa. Ijaa kana baay'ee garaan koo gubatullee, onneen koo diigamee lapheen koo cabullee, mucaan koo dhala qaba, dhala isaa sanatti obseetan jiraadha. Isin immoo sabni bal'aa Oromiyaa, Itoophiyaa jiraadha. Waaqa isin haa jiraachisu. Baay'ee na kabajjanii, baay'ee na gargaaran. Atattamaan hojjaan isaanii qoratamee, hojjaan isaanii qoratamee, xallaan isaa argamee, akka mucaa koo xiyyitiin guban. Ani ijaa waan xiyyitiin nan beeka. Xiyyitiin ibidda, ibidda xiyyitiin. Namni ibidda harkaan qabata, xiyyitiin rukutamnamee namni boba'ee du'a. Ijaa kana akka mucaan koo du'etti isaanis du'uu qabun jedha. Kanarra galatoomaa, waan biraa dubbiin baay'ee. Ijoollee Oromiyaa kooti, ijoollee Itoophiyaa kooti, hundumtuu haadhoo kooti jedha. Haadhoon jecha qaalii. Haadhoo jechuun ilma abbaa fi haadha tokkorraa dhalateedha. Kanaaf hundumaa ofitti aansee haadhoo koo jedha. Kanaaf ilma keessan hin dhabne, ilmaan baay'ee qabdu. Jajjabaadhaa, umuriin keessan nuuf haa dheeratu jennaan. Haasaa koodee isaa kan ta'e hiriyaa ijoollummaa wajjin guddatan Ingiduu Cimsaa gara waltajjiitti affeerra. በመቀጠል የልብ ወዳጁ አብሮ አደጉን ወንድሙን እንግዱ ጭምሳን ወደ መድረክ ጋብዛለን። Tole, galatooma. Ati hinduun yaacee jedheera galaanaan, galatoomi, hinduun yaaceen jira. Waa'ee Haacaaluu egaa dhugaa isaan baaf waan hin beekuuf, maatiin isaa waan as jiraniif, maatiif maal akka ta'e maatii fuulduratti ragaa isaa baaf jechuudha. Haacaaluun eenyu kan jedhu isinii jalqaba. Haacaaluu jechuun goota goota caalu, goota lubbuun isaa hin mararfanne. Haacaaluun jecha jechuun goota jechaanis ta'ee gochaan lubbuu isaa uummata isaaf wareege. Haacaaluun weellisaa qofa osoo hin taane falmataa mirga dhala namaati. Haacaaluun hawwiin isaa Dhuguma waaqaaf lafaa isinitti hima. Hacaaluun ammas du'ee jedhee garaan koo yaaduu hin danda'u. Amma amma waan naa bilbiluu natti fakkaata. Galoo eessa jirta, kottu waan naan jedhu natti fakkaata, garuu of biraa lafoonsaa dhabus akkana keessa jiru beeka. Seenaan Hacaaluu amma lafa kana bal'atu na bira jira. Karchallee Ambooti kaaseetiin beeka Hacaaluu. Guyyaa tokko wallisaa taa'ee yaadeen beeku. Guddisaa Dheeressaa fa'aa, Urgeessaan fa'aas keessa jiru wajjiniin turre Karchallee keessa. Iddoo kubbaa taphannutu jira. Kubbaa taphannayyuu. Sirba Umar waan hin jaaladhuuf geerarsa Umariin jedha xiqqoo xiqqoo. Taa'iitii naa jedhii naan jedha. Ennaa inni sirbu waan dhadhaa dhugdan fakkaata, isinuu beektu. Innuu ragaa sanii bahee du'e. Geerarsa Umar akkana gaafan jedhu waan dhiiraa of keessaa waan qabuu fi onneetu na danfaa jedhee. Nama tokkotu jira, otoo teenyuu waa jennaaniin Guddisaan ragaadha, as keessa jira. Ka'eetu qabee Karchallee keessatti rukute, teestaadhaan rukutee iddoo kun isaa tarsa'e. Onneen isaa amma tulluu gaaroon jedhe nan xiqqeessa. Amma Kilimaanjaroo gaa guddaadha onneen isaa. Akka dhiiraatti akka of hin lakkoofne nu godha jechuudha. Dhiirummaan Hacaaluun qabu. Hacaaluun akka gootummaa isaatiif Hacaaluutu du'ee anutu as dhaabatee hawaasaa dubbata otoo hin taane, nuyi wabii ta'a jenneetu. Otoo silaa onneen du'a nama oolchite, Hacaaluutu du'a oola. Seenaa koo seenaa Hacaaluu keessaa lama isinitti hima. Kiyyaanis ragaadha. Gaafa ani muuziqaa hojjechuudhaaf biyya kana dhufu, Finfinnee dhufu, homaa hin beekun ture. Urgeessaa faana dhufeen Hacaaluu bira dhaqee Taammiraat bira na geesse. Waan nyaannus hin qabnu, hiriyoota kiyyatu istiidiyoo nuu kaffalee. Waan nyaattu hin qabdu Galoo, ana faana deemi, ani beekamaadha waanan ta'eefi hamma waan nyaattu argattutti na faana deemi. Iddoo deemu hunda na fuudhee deema jechuudha. Gaaf tokko Naqamte konsartii hojjennee deebina. Isatu hojii qaba. Konkolaataa akka Ingiduun amma jedhe dhugaadha, takkaa ofiisaaf jiraatee hin beeku. Konkolaataa kireeffateetu DX dhaan deema. Homaa sodaatu. Halkan kaane, achi halkan walakkaadhaan kaane. Gudar gaafa geenyu naannoo sa'a 8ti. Galoo, ijji lafa na arguu na dhabdee, duubatti darbii naan jedhe. Maali jennaan, yoo ollaan lallayyaa buune ati hin haftaa. Yoo konkolaataa kanaan kufnee duune ati hin haftaa, ati duuba taa'ii naan jedhe. Gaaf tokko immoo Ingiduun hin beekaa, Asarat kiiloo kanan jiraadha. Aggaaroo deeme Hacaaluu. Aggaaroo deemeeti ani faana hin deemne. Mi'a naa dhufu jira, isa fudhadhaa, har'an deemu Hacee hin hafee jechuudha. Aggaaroodha hojii fixeeti akka carraa na dhukkubee jedheen naa bilbilee inni jennaan. Si dhukkube? Ee. Ayyee, deebiseen sii bilbila naan jedhee, mana koo beeka. Halkan halkan achi ka'ee halkan sa'a 9 Arat Kiilootti as dhufee mana yaalaa na geesse. Aggaaroodha hoofaa dhufee jechuudha. Kanaaf inni hin duune, anatu du'e malee. Gaafa akka bineensaa olii gadee ari'atamnu magaalaa kanatti anaaf Hacaaluu wajjin deemna turre. Ofiisaa saanjaa qabateeti, shugguxii qaba, shugguxii eeyyama hin qabne tokko. Seenaan ragaa waan taateef, seenaan rirmi hin nyaattu, seenaan biyyeen biyyaan baatu, biyyeen taatu waan ta'eef hin dubbadha. Namoonni garaa garaa itti ergamaniiti waa garaa garaa godhuu, waan garaa garaa jedhuuni. Ani saanjaan qabadha, ati shugguxii qabadhu. Maal jennaan, ani nan jarjaraa. Anaaf hiriyaa Hacaaluun nama shugguxiitti nama amanudha jechuudha. Shugguxii isaatti ana amana jechuudha. Dhuguma Waaqa, Hacaaluun anaaf du'ee wabii ta'a. Anatu isa dura du'a jedhee yaada malee, akka onnee Hacaaluutti, akka beekumsa Hacaaluutti, akka dandeettii Hacaaluutti anatu du'a Hacaaluus dhaabatee hima jedhee yaadee hin beeku. Waa tokkon isinitti hima. Dhiyoo kana na beellamee laaqana wajjin nyaanne. Yee gurbaa jedhee. Maal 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 qabdaa jedhee na gaafate. Kana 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 faan qabaan jedheen. Maqaa keetiin jiraa naan jedhe. Ee, du'aadha, ati lama duute. Ilmoo kee maaliin guddatti? Maaliif haadha manaa keetiin hin goone? Aniif ati lubbuu qabna jenneetu jettee amantaa'ee jedhe. Yeroo hunda kan na gubu beekkateera Hacaaluun. Lubbuu koo. Irkoof sumaan qaba. Waaqayyo yaa jabaa. Irkoof sumaan qaba. Irkoof sumaan qaba. Qabsoo guddaa inni godheen Haacaaluu silaa afaan addunyaa maraan maqaa qabaatee dasna jedhaan. Maaliif? Qabsoon inni qabsaa'eef ummata Afrikaa yookaan Oromoo Itoophiyaa duwwaadhaa miti. Inni Malcolm X'n, inni Martin Luther King, inni namicha Hindii sana isinuu ni beektanii, eenyu maqaan isaa, Mahatma Gandhi, tartaa sanitti warri qabsoo ummanni san qabsaa'aa ture kan naa mirkaneesse artistii goota keenya Hacaaluu Hundeessaati. Rabbiin rahmata haa godhuufi jedha. Oromoodhaaf har'a garuu har'a garuu barattoota har'a garuu Achi qabaan kaa'ota Oromootu dugdatti baatee har'a biloodhaan ga'e har'a isaan abbaa meeshaa ta'anii nu fixaa jiran. Kana dubbiin achi qabaan as qabaan hin barbaachisu. Kana uummanni Oromoo hundi hin beeku. Gumaan ilmaan Oromoo, dhiigni ilmaan Oromoo akka dhangala'etti nafu. Abadan hin hafu. Hin jiruus miti jiruu akkasitti ittiin kuftan. Qabsoo kaleessa qabsaa'onni keenya wareegama barbaachisu kaffalanii asiin ga'aniiru qabsoo. Dhaloonni kun immoo qabsoo kana fiixaan ba'a. Fiixaan hin ba'u taanaan immoo biyyattiin kunis nagaan taate. Ammanuma. Qabsaa'ee yoo kufillee hijaadiin qabsoo kufaa dhiigarraan tarkaanfatee kaafee fidee dhufa. Qabsoo walirraan cittu hamma bilisoomnutti yoomiyyuu itti fufa. Jabaadhu yaa Oromoo haceen hin duune jira fanjii qabsootu dhohee. Jabaadhu yaa Oromoo haceen hin duune jira fanjii qabsootu dhohee. Abdii kutii naftanyaa duuba deebisuun taatu saba dhagaaf shimalaan tokkummaa ofii duwwaan taankiin xiyyaara.